isaaniif nuuf galchaa jennaa. Tansini Abbaan artist Haacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa leenca dhale ilma isaanii goota kana nu gumaachan isaan ergaa isaanii nu dabarsuu abbaadhuma gootaa abbaadhuma qopheedhaa ilmi goota ta'ee dhalate ilmi kan abbaa dhaalumoo kan abbaa caalu jennaan Haacaaluun ilma abbaa caalu ta'ee dhalateera Oromoofis biyyaafis abbaansaa jireenya isaanii keessatti Ogaadeenitti iddoo garaa garaatti duuluudhaan bara Haile Sillaasee fi bara Dargii biyya isaanii nama tajaajilaa turanidha. Yeroo hundaa abbaa koo Hundeessaa jechuun afaan Haacaaluu keessaan ba'u. Obbo Hundeessaan waa'ee ilma isaanii waan gabaabaa ergaa akka nu dabarsaniin isaaniin gara waltajjiitti affeera. Haati warraansaa obboleettiin keenya xinnoo dhiyoo waan deesseef of dadhabduudha waan taateef gadda cimaa keessa galteetti ergaa kana dabarfachuu hin dandeenye nuuf galchaa jenneerra. Abbaa isaan gara waltajjiitti isaanii affeera. Nu koottaa. Yandu abiyeko kanabatu angafa kotata no abotiko kanwa kotata moyako kanimo hawa kota harako ya biya wana yakembeko mucanko duga dibba samale wantin balle singiru kafami dibba tayo nage fadde duga wambe ko dubbate turban sati ajjacha san dage wani yake umande ko namat wantin sinkaradu anba yedi bedde wanam fodun kabu mucako dabera wanti sinna garastani igni mucako ti akanati dangale akanable wakana kadada waqat wanuma inna mucanko kana tawus waqat arge tamin argile waqana kadada waqat naabo waqana kadada igni mucako ti akadangale tinafe amman manjadan ulfada